ummata biyya Suudii jirtanii fi ummata Oromiyaa jirtan. Ijoolleen waan kana godhan kun hedduun isaanii warra seera ala takka bosona jiru takka bakka adda addaa. መቻቻል የሚባል አማርኛ 300% ቆንጆ ተው ደስተኛ የሆንኩት ጌታ ijoollee baalagee akkanaan harkarra hin qabina maaliif amma tokko tokko deeggaraa keetii barnaan jedhan si faarsoo ture I don't care maaliif ilmoo haadhatiyyaan taane miskiina ajjeefnaan miskiina nyaatee gara hin qabne kadheebuudhaan qopheessaa guddaa miidhaa irraan beeksifnaan maaliif gudeeda tokkoon wajjin hin dhalanne kun diina bineensa kun maaliif tokko miskiina zollamu jira lama namummaa fi oromummaa teenya nurra busheessu jira. Ankalee mataan shirna jechuu kaate viidiyoo sana hundalaalee maaliifi ani yeedin jira beektaa maqaamni kiyya naasuun qabu amata kudha meeqaan waanuma kana laalu jiraami Geetaa Jooseffaa Faan Barre ijoollee cafaqaatiin dhageessisu turanii argeetiin jira rakkoo meeqa jechuun viidiyoon na biraan dhufne hin jiru ta'ammaa garuu is beyond kun immoo itti yaadamee godhamaa jira Oromoo wanni amma godhamaa jiru kun ijoollee rakkoo keessa dabarte ijoollee sammuu shirjeettetti fayyadamaniiti Oromummaan Oromootti akka hadhooytu. Akkuma gartan alaabaa fa'aa fannifataniiti. Alaabaa fa'aa fannifataniiti. Bishaan isaan irra caalii dhufan gaana bar jaarraa abbaa gadaa fa'aan achi hafuu osoo danda'an bishaan sanirra osoo deeman bubbeen fuutee harka Somaalee isaan buufte. Ifiifi miti. Jaarraan ilma fiudaala guddaati yeroo sana qobeetanitti nama sadoo kananiin jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa isaan itti taphataniitti namni mana godhan kana isiniif jecha waan kana godhe san abboonni keenya jaaran san akka namni jibbu. Namni gosummaa isaa sabummaa isaa namummaa isaa akka jibbu irratti dalagamu jira. Kan akkamitti irraa aanna kayyatteef furmaanni tokko warri biyya Arabaa jirtan ijoollee akkanaa ni beektan nama hin beeku biyya san maqaan matiyatu kana qabachuu na dhiba tokko naannoo isaan jiran san nu ergaa hoggaa isaan waan san godhan keessattuu gaafa isaan laayii dhudhufan lama bilbila isaanii nu ergaa maaliifin tokko laafaadha bara amma warra biyyoota Arabaa kanaan walitti haxaa'anii si dhabamsiisuun laafaadha baay'ee ijoolleen bosona keessa jirtanii xiqqoo qawwee qabanneeti umaan taanu jettan kun akka dur makiinaan isin ari'an nana geessanii gurra sirriin dhageeffadha akka dur makiinaan isin ari'an gaafa asliin faana achi dhaqan makiinaan ari'uu danda'an ta'a amma durooniidhaan dhukkee isin irraa kaasan ammaa wanni gaafachaa isin ture isaan keessaa ammaa tokko wanni harkarra qabanii maali beektaa ummata Oromoo ummata Itoophiyaa kanaatu nutti dallanaaf malee akka isaan badii walirra dalaganiifi yakka isaan achi keessa dalaganiif. Bara mani qaanonni amma warruma Suudii ka amma dura ijoollee waa itti murtaa'e mana hidhaa jirtu nuu baasaa nu jala ajjeesinaa jennee kadhataa turre saniini amma immoo wanjalanyaan nurraa qabaa jechaa jirra. Bara waan hin taane nu dhufee jiran. Can you imagine this? Waggaa meeqonni jechaa ni turre. Yaaboo ofii godhaa fi namoota nu jalaan ajjeesinaa jechaa kadhachaa turre hoo maal jechaa ni jirra aboo jarri keenya kachi dhaqasuun wal ajjeesaa jira wanjal warra hojjetaa jira nu adabaa jechaa ni jirra barkalee sitti himnee jarri kee diraga dalagaa jarri wal ajjeesaa lammii keenya ajjeesaa biyya teenya balleessaa jiran nu jechaa jiran akamta akka kanuma qaaneessu eegaa rabbii jaati kanaaf tokko isin warri alaa jirtan biyya san jirtan bilbila isaanii bakka isaan galan qe'ee isaanii mana isaan galan nin beekan Oromoo tiyya sidhu nin beekan namni tokko kophaa jiraachuu hin danda'u biyya tam keessattuu waliin jiraattan